Harka fuunee ashamaa harkisina. Jaaliin keessan kokkobtuu barnoota herreegaa isiniif qopheessinee jirra. Mata dureen keenyaarraa waa'ee himoota ida'uu tole. Himoota ida'uu kutaa lammaffaa kan ilaalu ta'a. Waliin turaa hordofaa subscribe share like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin noo bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsApp, karaa Telegramii, karaa Bootimii noo bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Mata dureen keenyaarraa barnoota herreegaati. Mata dureen keenyaa himoota ida'uu tole kutaa lammaffaati. Himoota ida'uudha tole. Asirratti maanni ida'uudha. Kan laalumaan ida'uudha. Torbee darbee waa'ee ida'uu jalqabarraa kaasnee ilaalee turre. Ammoo xiqqoo waa'ee ida'uu keessaa xiqqoo gallee kutaa tokkoffaa ilaalee turreera. Kutaa lammaffaasaa isinii qopheesseera. Dhaggeeffadhaa hordofaa. Tole asirratti himoota ida'uudha tole. Tole herreega keessatti maaltu jira? Mallattoolee afrantu jira. Innis maanni ida'uudha, hir'isuudha, hiruudha, baay'isuudha. Tole isaan kun herreega keessatti murteessaa tole murteessaadha. Isaan kun murteessaa warra ta'anidha. Ida'uu, hir'isuu, baay'isuu, hiruun kun yoomiyyuu hafuu kan hin dandeenye herreega keessatti maanni murteessaadha. Tole asirratti fakkeenyaaf namni tokko qarshii 40 qabaachuu danda'a kan immoo waan ta'e 40 qaba tole. Gaafa irratti 35 waan ta'e sana walitti ida'uu meeqa ta'a jenne. Tole asirratti maanni 40 kan immoo tolaan qarshii 40 qabaadha. Irratti qarshii 35 argateera tole. Bifa qarshiin gaafa herreegnu maal ta'a? Tolaan qarshii 40 qabaa. Irratti qarshii 35 argate. Tole walitti maal ta'a? Qarshii 75 qaba jechaadha. Tolaan qarshii 75 qaba. Tole fakkeenyaaf boonaan 65 qaba. Qarshii 65 qaba. Ajannuuti akkasiin ni galu tole. Irratti qarshii 15 argate. Tole amma kutaa lammaffaatti kan ilaalaa jirru waan ta'eef kutaa tokkoffaa ilaallee turre. Tole kun kutaa lammaffaa waan ta'eef tole boonaan qarshii 65 qaba. Irratti qarshii 15 argate. Tole meeqa ta'a? Boonaan qarshii 80 ta'e walitti 65 irratti 15 ida'uudha. Tole meeqa ta'e? 80. Tole boontuun qarshii 38 qabdi. Tole qarshii 44 immoo irratti argatte. Kan immoo irratti qarshii 38 lafaa qabdi irratti qarshii 44 irratti ilaatuuf. Tole meeqa ta'e? Boontuun walitti qarshii 82 qabdi. Tole kana jechuun immoo 38 irratti 44 ida'uu jechuudha. Tole meeqa ta'a? 82 ta'a. Tole asirratti 80 yookaan immoo qarshii 80. Tole caaltuun qarshii 80 qabdi ajannuuti. Irratti qarshii 80 argatte. Caaltuun walitti meeqa ta'eef? 160 ta'eef. Tole walitti 160. Isaan kana 80 ida'uu 80ti. Walitti gaafa ida'an meeqa ta'a? 160. Tole boonsaan qarshii 70 qaba. Tole irratti qarshii 50 argate. Tole qarshii 70 lafaa qaba. Tole irratti 50 lafaa argate. Meeqa ta'a? 120. Walitti meeqa ta'a? 120 ta'a. Tole ilfuun qarshii 90 qabdi. Tole irratti 60 argatte. Ilfuun waliigala meeqa qabdi? Qarshii 150 qabdi. Maaliif 90 irratti 60 ida'ate jechaadha. Meeqa? 150. Ilfuun qarshii 150 qabdi. Tole caalaan qarshii 100 lafaa qaba. Tole kan 100 irratti 80 immoo lafaa argate. Ajannuuti caalaan qarshii 100 qabaa. Irratti 80 argate. Meeqa ta'a? Walitti gaafa idaanu caalaan waliigala meeqa qaba? 180 qaba. Tole kana jechuun bifa salphaatiin
40 irratti 35 gaafa idaanu meeqa ta'a? 75 ta'a. Tole 65 irratti gaafa 15 idaanu immoo 80 dha. Tole 38 irratti immoo 44 gaafa idaanu 82 ta'a. Tole 80 irratti immoo gaafa 80 idaanu 160 ta'a. 70 irratti gaafa 50 idaanu 120 ta'a. 90 irratti 60 gaafa idaanu 150 ta'a. Tole 100 irratti 80 gaafa idaanu 180. Isaan kun maanni ida'uudha. Tole himoota ida'uu. Tole walitti ida'uu jechuudha. Tole asirratti immoo qarshii eebbisaan qarshii 85 qabaa. Eebbisaan qarshii 85 qabaa. Irratti qarshii 25 argate. Lafa argate ajannuuti. Fakkeenya fudhannu. Kun akka fakkeenyaatti maqaa gaafa isin dha'u fakkeenya tole. Akka fakkeenyaatti isin fudha tole. Eebbisaan qarshii 85 argatee irratti 25 ida'ate. Kan immoo 25 lafa argate ajannuuti. Eebbisaan waliigala qarshii 110 qaba. Walitti meeqa ta'a? 85 ida'u 25 jechuudha. 110. Tole eebbiseen qarshii 90 qabdi. Tole lafa qabdi jecha 90. Irratti 94 lafa argatte ajannuuti. Walitti meeqa ta'a? 184 ta'a. Walitti. Tole kana jechuun maal jira? Gidduu irratti mallattoo ida'uudha. Tole jara lamaan walitti ida'uu kan walitti fiduu jara lamaan jechuudha. Tole maanni himoota ida'uu tole ida'uudha. Meeqa ta'a? 184 ta'a. Tole. Tole Gammachiis qarshii 28 qabaa. Irratti 68 lafa argate. Gammachiis. Tole meeqa ta'a? Gammachiis qarshii 28 tole lafa qaba. Irratti 68 lafa argate. Meeqa ta'a? Gammachiis walitti 96 qaba. Tole Zakiir kan immoo Zakiir qarshii 88 qaba. Tole Zakiir irratti qarshii 22 argate. Zakiir waliigala isa meeqa? Qarshii 110 qaba jechaadha. Meeqa? 88 qaba lafaa 22 immoo argate. Zakiir meeqa qaba walitti? 110 qaba. Tole asirratti immoo tole Hacaaluu fudhannuti. Hacaaluun qarshii 78 qaba. Tole qarshii 78 qaba. Lafaa haa qabaatu. Irratti immoo qarshii 50 argate. Tole walitti meeqa ta'e? 128 qaba. Hacaaluun qaba jechuudha. Tole Muhammad qarshii 110 qaba. Lafa irratti 25 argate. Muhammad waliigala meeqa qaba? Qarshii 135 qaba. Maanni 110 irratti 25 ida'ane. Muhammad meeqa qaba? Qarshii 135 qaba. Walitti ida'ane jecha kana. Tole 110 irratti 25 gaafa ida'anu meeqa ta'a? 135. Tole Jamaal qarshii 85 qabaa. Ajannuuti. Irratti immoo qarshii 45 lafa argate. Jamaal waliigala meeqa qaba? Qarshii 130 qaba. Tole qarshii meeqa qaba? 130. Tole meeqa jechuun 85 irratti 45 dhaan 130 dha. Tole Hamzaan qarshii 100 qabaa. Hamzaan qarshii 100 qabaa. Irratti 120 lafa argate. Kana jechuun 100 irratti 120 jedhudha. Tole 220 Hamzaan qabaa jechaadha. Tole Kumashiin qarshii 130 qabdi. Irratti 180 argate. Meeqa ta'a? Walitti 330 qabdi Kumashiin. Tole Abeel qarshii 160 haa qabaatu. Irratti 100 daana. Tole Abeel meeqa qaba walitti? 260 qaba. Tole 160 argate. Irratti immoo qarshii 100 lafa argate. Waliigalli isaa meeqa? 260 qaba Abeel. Tole asirratti 200. Tole 200. Tole kan immoo Sabboontuun qarshii 200 qabdi.
Tole. Tole itti fufnee jirra. Tole barnoota herreegaa kutaa lammaffaa tole kutaa tokkoffaa kan dura ilaalle turre kun immoo kutaa lammaffaati jalqaba irraa tole jalqaba irraa asirratti immoo himoota hir'isuu tole hir'isuu maanni walirraa hir'isnaa jechuudha tole walirraa hir'isuu tole fakkeenyaaf sadii tole sadii hir'isuu tokko meeqa ta'a? Lama ta'a. Maanni kunis sadii kan immoo qarshii sadiirraa qarshii tokko gaafa irraa fuun maal ta'a? Qarshii lama nu hafa. Tole sirra immoo shanirraa lama gaafa fuunu meeqa ta'a? Kan immoo qarshii shanirraa qarshii lama gaafa fuunu salphaatti qarshii meeqa nu hafa? Qarshii sadii nu hafa. Tole kan immoo saddeetirraa sadii gaafa fuunu meeqa ta'a? Shan ta'a miti yookaan immoo saddeetirraa gaafa sadii fuunu meeqa ta'a? Shan ta'a. Kan immoo qarshii saddeetirraa sadii gaafa fuunu shan. Tole kudhan irraa afur gaafa fuunu meeqa ta'a? Ja'a ta'a miti? Ja'a. Kan immoo qarshii kudhan irraa qarshii afur fuudhudha. Meeqa ta'a? Qarshii ja'a. Tole digdama kan immoo qarshii digdamarraa qarshii ja'a gaafa fuunu meeqa ta'a? Qarshii kudha afur ta'a. Tole qarshii kudha afuridha. Tole qarshii 40 yookaan immoo qarshii 40 irraa qarshii 30 gaafa fuunu meeqa ta'a? Qarshii 10dha tole qarshii 10. Kan immoo 40 irraa 30 fuuchuudha jechuudha tole meeqa ta'a? 10dha. Tole 25 yookaan immoo qarshii 25 irraa 14 gaafa fuunu meeqa ta'a? 11 ta'a. 25 irraa 14 meeqa ta'a? 1 ta'a tole. 35 irraa 10 meeqa fuuna? 18 gaafa fuunu meeqa ta'a? 17 ta'a tole. 17 kan immoo qarshii 35 irraa qarshii 18 gaafa fuunu meeqa ta'a? Qarshii meeqa ta'a? 17. Tole 28 kan immoo qarshii 28 irraa 14 kana jechuun walakkaatti fuudha tole walakkaa. Tole walakkaa gaafa kaasnu meeqa ta'a? Walakkaan nu hafa. Kana jechuun maal jechuudha? 28 irraa 14 gaafa fudhatu meeqa ta'a? 14dha. Tole 33 irraa 13 gaafa fuunu meeqa ta'a? 20dha tole. Kan immoo qarshii 33 irraa qarshii 13 fuudhi meeqa ta'a? 20dha. Tole 44 qarshii tole qarshii 44 yookaan immoo 44 irraa 20 gaafa fuunu meeqa ta'a? 24 nu hafa. Haftee keenya meeqa? 24 jechuudha. Tole 64 irraa kan immoo qarshii 64 irraa qarshii 31 gaafa fuunu meeqa ta'a? 33 ta'a tole 33dha. Tole 100 kan immoo qarshii 100 irraa 64 gaafa fuunu meeqa ta'a? 36 ta'a 36. Tole 200 kan immoo 200 qarshii 200 irraa qarshii 100 gaafa fuunu meeqa ta'a? 100 nu hafa. Tole 100 nu hafa. 350 kan immoo qarshii 350 irraa 250 gaafa fuunu meeqa ta'a? 100 nu hafa. Tole asirratti maan 200 irraa 100 nu hafa. Tole 400 irraa immoo 200 gaafa fuunu meeqa ta'a? 200 nu hafa. Tole garuu maan asirratti 200 irraa gaafa 400 fuunu maal ta'a? Nurra jiraata. Kan immoo neegatiiva keessa galla waan ta'eef tole meeqa ta'a? Yeroo sana neegatiiva 200 keessa jira tole. Kana jechuun immoo fakkeenyaaf 185 irraa 25 gaafa kaasnu meeqa ta'a? 160. Haftee kun maanni hafteedha. Tole hafteedha. Kun maanni 185 irraa 25 irraa fuunni meeqa ta'a? 200 ta'a. Tole 300 kan immoo walakkaatti gaafa fuunu. Tole tokko lammaffaa kan immoo 300 irraa 150 gaafa fuunu meeqa ta'a? 150 walakkaa ta'a jechuudha. Tole kana jechuun maal jechuudha? Guutuurraa walakkaa gaafa fuunu meeqa nu hafa? Walakkaan nu hafa. Tole kana jechuun immoo 300 irraa 150 gaafa fuunu meeqa ta'a? 150 ta'a jechuudha. Tole 450 irraa 100 gaafa fuunu meeqa ta'a? 350 ta'a. Tole kana jechuun immoo 450 qarshii 450 irraa qarshii 100 kaasuu jechuudha. Tole meeqa ta'a? 350 ta'a jechuudha. 250 irraa 125. Kana jechuun guutuurraa kan immoo guutuurraa walakkaa gaafa fuunu meeqa ta'a? Walakkaan nu hafa. Kan immoo 250 irraa 125 jechuudha. Tole kana jechuun maal jira? 125 nu hafa jechuudha. Tole 500 irraa 270 yookaan maal gochuu dandeessu?
gubbaarra lakkoofsa guddaa yoo fudhanne jalaa lakkoofsa hir'atu akkas gooneeti walirraa hir'isuu dandeenya. Tole fakkeenyaaf duwwaara duwwaa kanaaf hin fuunu waan ta'eef maal goonaa duwwaa innitti sanaan booda maal jedhaa meeqataa tokkorraa fudhannaa 10 irraa 7 gaafuun meeqataa 10 irraa 7 sadii miti sadii meeqannaa asitti tole 4 irraa 2 gaafuuta meeqataa 2 miti kanaaf maal gochuu dandeessu dalgeetti barreessaniirree yoo walirraa jettee meeqataa 230 ta'a jechaadha. Tole 700 yookaan immoo 700 irraa 200 gaafuutanii yookaan immoo 700 gubbaa gootanitti mallattoo hir'isuudha waan ta'eef 200 fuutu. Duwwaara duwwaa duwwaadha. Ammas duwwaara duwwaa duwwaa. 7 irraa 5 gaafuun 7 irraa 2 gaafuun meeqataa 5. Kone tole meeqataa 700 irraa 200 gaafuun 500 tole 500. Tole 800 yookaan immoo irraa 200 fuudhaa. Yookaan immoo 800 gubbaarraa ateessuuti 200 jala kaa'aati. Duwwaara duwwaa gaafuutan duwwaa ta'a. Ammallee duwwaara duwwaa duwwaadhuma. 8 irraa 2 gaafuutan 6dha. Tole duwwaa meeqataa sanaan booda 8 irraa gaafa 2 fuuta meeqataa 6 miti 600 ta'a. Tole 900 irraa 820dha. Duwwaara duwwaadha tole. Kanaaf maal goonaa? 10 irraa yookaan immoo 10 irraa yookaan immoo 90 irraa tole yookaan immoo akkas gaafuun meeqatu afaan 8 duwwaa 80 tole 80 ta'a. Tole kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa Raabulaa Deebanaa